Otoo kan du'e du'aa gale guyyaa arraa kana akaakiyyee kiyya Abbaa Jifaartu du'aa gala. Abbaa kiyya jaarraa abbaa gadaa Elemoo Qilxuu Nadhii Gammadaa Waaqoo Guutuu Haaji Aadam Saaddoo Taaddasaa Birruu Jaatanii Alii Agarii Tulluu Baharoo Tumsaa faatu du'aa gala. Isaan kana Oromoon akka amantiidhaan kabajamu, amantaa namaatis akka kabaju, akka mirga ofiitis kabaju, mirga namaatis kabaju, kan leenjisanii dammeessanii dagaagsanii leellisan. Arra guyyaa arraa kana nuura rabbiitiin faayamtee magaalaan Jimmaa waan Abbaa Jifaar du'aa ka'an fakkaata. Barattoota haafizal Qur'aana kumaantamaan eebbisanii kabajamoo Ustaaz Raayyaa Abbaa Macaa akkana boonanii fuuldura ta'an galata rabbii baga abjuu isaanii rabbiin naaf dhugoomse. Abjuu kiyya kabara dheeraati, du'aayii kiyya tabara dheeraati waan ta'eef. Dafqa isaa waan hin beekuuf. Ustaaz Ahmadiin Abbaa Jabal boonanii akka leencaa kana fuula dura taa'u Ustaaz Kamaal Shamshuu akkas, Kaamil Shamshuu akkas. Nu hundi bakka teenyu boonnee jirraan siin jee akka laga gibee, akka laga gibee qulqulluu bishaanii akkanatti uummanni qulqulluun lafarra nu dhangala'ee jechuu kiyya ilmaan Oromoo. Gammachuu guddaa hammana hin ja'amneetu natti dhagayama. Kaleessa waan keessa turre, arra waan keessa jirru namuu quba qabna. Dooktar Abiyyi jechuun akkamitti ibsita isa naan jettuuf? Bishaan walabummaati Dooktar Abiyyi jechuun. Bishaan walabummaatiin xurii gabrummaa ofirraa dhiqnu malee uffata qulqulluu bilisummaadhaa uffachuu hin dandeenyu. Kanaaf bishaan walabummaatiin xurii gabrummaa ofirraa dhiineeti uffata qulqulluu bilisummaa uffanna. Osoo bishaan walabummaatiin xurii gabrummaa ofirraa hin dhiqin xuriidhaan uffata qulqulluu bilisummaa uffachuu hin dandeenyuun siin jaa. Ani Amiir Kadiir Malik Abbaa Jifaar barcuma kiyya kabajamaa Odaa Bultumirraayi. Quraana Rabbiiti haasaan haasaa caalu, karaa nabiyyiiti karaan karaa caalu, nama jaa qalbiitiin gaffa geesse ilaalu, namni kana baree garteemu wallaalu, waan kalqameef beekan yoo quraana laalu, khalifa ardiiti isa duniyaa dhaalu, kan jedhe ilaahee kan kallaqe maalu, kan rabbee hacaalu, har'aa boriif tola, nasriidhaan nu milkeessi, karaan keetu caala.